بسم الله الرحمن الرحيم. Kabajamtoota daawwattoota keenya, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rabbiin keenya gaafa ilma namaa irratti tola oolu, gaafa addunyaa kana irratti tola oolu, nabiyyi سيد ولد آدم addunyaa kanaaf erge, karaa isaatiin akka qajeelfamni samiirraa ilma namaa ga'u godhe. اختاره الله سبحانه وتعالى هاديا وبشيرا للناس. Rabbiin keenya akka nabiyyichi ilma namaa qajeelchu, qajeelfamni isa biraa dhufe akka ilma namaa karaa isaatiin ilma namaa ga'u godhee, nabiyyicha caalaa ofii filate. Kanaaf ammoo ummata caalaa kennee, jaarraan ummanni sun keessa jiraate, barri ummanni sun keessa jiraate jaarraa caaltuu jedhamtee, خير القرون قرني jedha ergamaa Rabbii صلى الله عليه وسلم. Jaarraan bareedaan, irra khayriin, irra gaariin, irra filatamaanii jaarraa an keessa jiru kanaa jedhan, ummata sahaabaa isaa wajjin jiraatan kan الذي هم أفضل البشر بعد الأنبياء والمرسلين. Waa'ee warra sanii waliin ga'utti jirra. Har'a immoo sagantaa keenya kanaani dubartii جمع عندها كل الخصائل, dubartii fadaa'illi hundi isii biratti wal ga'e. أبوها صحابي, dubartii abbaan isii sahaabaadha, بل من المبشرين بالجنة. Akaakayyuun isii sahaabaadha, ilmi isii sahaabaadha, abbaan manaa isii sahaabaadha, obboleettiin isii sahaabaadha, obboleessi isii lamaanuu sahaabaadha. Nama taarika islaamaa keessatti qooda guddaa qabdu, jagnittii, من هي؟ هي أسماء بنت أبي بكر رضي الله تعالى عنها. Asmaani taarika islaamaa keessatti bakka guddaa qabdi. Nama qooda ajaa'ibaa, gumaacha ajaa'ibaa godhe keessaa tokko رضي الله تعالى عنها. Abbaan isii Abu Bakr Siddiq رضي الله تعالى عنه nama takkaa ergama Rabbii biraa nafne, yeroo rakkoof yeroo gammachuullee. Lafa kana qofa irratti miti, gaafa hijiraa yeroo isaan gaara keessa seenanullee nama ergama Rabbii biraa nafne, lubbuu fi waan qabu hundaan fidaa ergama Rabbii godhaa ture. Saxaabiyyun nama Rabbiin erga anbiyaati أفضل من مشى على وجه الأرض بعد الأنبياء والمرسلين هو. Namni dacheen kun baatte erga anbiyaa Rabbiiti, erga rusuloota Rabbiiti, Abu Bakr Siddiq رضي الله عنه abbaa isiiti. Akaakayyuun isii Abii Quhaafaan illee akaakayyuu isiiti, abbaa Abu Bakriiti. Obboleettiin isii haadha manaa sayyida khalqiiti, Aishaatu رضي الله تعالى عنها. Obboleessi isii Abdurrahmaanii fi Abdullah ibn Abi Bakr sahaabota gurguddoodha. Abbaan isii, abbaan manaa isii من حواري رسول الله صلى الله عليه وسلم زبير بن العوام، أول من سل سيفا في سبيل الله. Ilmi isii nama jalqaba hijiraa irratti dhalatee ergamaa Rabbi صلى الله عليه وسلم dhaloota isaatti gammadan, Abdullah ibn Zubair رضي الله عنه sahaabaadha. Gaafa Asmaan cinqii yeroo jalqaba islaamummaa san, gaafa Makkatti sahaabota hedduurra rakkoon ga'u, gaafa cinqii wanta takka ofirraa difaa'a gochuu hin dandeenye, yeroo sana keessa gaafa isin gara islaamummaa dhuftu nama 17 qofa ture muslimni gaafa sana على وجه الأرض, namni dacheerra jiru. Ergama Rabbiitiin ala nama 17 ture, isin nama 18ffaadha. Guyyaa sanarraa kaaftee islaamummaadhaaf of kennu, ruhii islaamummaaf kennu, gumaacha garaagaraa gochuu, islaamummaadhaaf tumsuurraa takkaa gatteessee hin beektu. San keessaa seenaa guddoon isiin ittiin yaadatamtu, kan kitaabni taarikaa ittiin bareede tokko, gaafa hijiraa ergamaa Rabbii صلى الله عليه وسلم, gaafa Abu Bakr Siddiq saatii ho'i gajjabaatee namni manaan sochoone gara ergamaa Rabbii صلى الله عليه وسلم dhufe. Ergama Rabbi صلى الله عليه وسلم gara Abu Bakr dhufee, Rabbiin سبحانه وتعالى akkan hijiraa ba'uun ajajee jiraa jedheen. Gaafa san Abu Bakr Siddiq "الصحبة الصحبة الصحبة يا رسول الله" jedheen. Guyyaa sana Asmaan nabiyyi Rabbi صلى الله عليه وسلم Abu Bakriif galaa qopheessitee Qalqala isa tokkotti nyaata keessee isa tokko bishaan guduunfitee waan ittiin hiitu mataa isaa waan ittiin hiitu dhabdee sabbata ofirraa hiiktee bakka lamatti adda baqaqsitee galaa kanaan hiitee kaan bishaan hiiteef guyyaa kana ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam dhaati nixaaqayni siidhaan jedhe haadha sabbata lamaa jedhamtee beekamti taariika islaamaa keessatti. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jannata keessatti sabbata kee kana sabbata biraa jannata keessatti si jijjiiree jira jedhaniin Asmaadhaan radiyallahu ta'ala anhaa. Gaafa sana Abu Bakr Siddiq gumaacha ergamaa Rabbiitiif godhee isaan fidaa godhaa ture. Asmaan galaa isaanii qopheessite. Abdullah ibn Abu Bakr radiyallahu anhu halkan dukkana keessa deemee waan jiru informeeshinii oduuwwan Qurayshiin itti oolte akka isaan itti isaan barbaadaa oolte waan isiin murteessaa oolte waan isiin dubbataa oolte hunda halkan geessee isaaniin ga'a. Ganama dhufe ammoo isaanumaa wajjin irribaan ka'a. Tikseen Abu Bakr yeroo sana hoolota re'eewwan tiksu ganamaan fuudhee akka isaan faana kanarra deemanii faana hin dhoofne faana halkan ittiin deemaa ture sana balleessa ture. Maatii akkasii keessaa dhufte. Maatii akkasiiti warra gumaacha islaamummaa ganamaan gumaacha eegale. Radiyallahu ta'ala anhaa. Asmaan guyyaa sanarraa kaaftee guyyaa kam akka hijiraa baatu eeggataa turte. لما استقر النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة ارجما ربي صلى الله عليه وسلم مدينة جاءني جنان يهودوني مدينة كيس جران مسلمتوني بيساني رابقاني رفاني نكيس قبتني جرو أسبودة لنرجتني أسبودة ولنهرني إسان قنجتني جرو سنين إسان قبابتي جرزتني مدينة كيستي يهودوني هر اللي ilma namaa barbadeessaa jiran warreen ilma namaatiif kabaja hin qabne warreen rahmatummaa ilma namaatiif hin qabne waan isaan har'a hojjetaa jiran namni lubbuun keessa jirtu in arga. كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا jedha Rabbiin keenya. Warroonni sun yeroo oduun akkanaa faca'u Asmaan radiyallahu ta'ala anhaa gaafa san ulfa turte. Jalqaba dhattee Madiina geessee qubaatti Abdullah kana deesse yeroo kana ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam itti gammadanii fa'alii ajaa'ibaa isaanii ta'ee gammachuu muslimootaa ta'ee fahamalatu ila nabi sallallahu alaihi wasallam daa'ima deettee qabattee ergamaa Rabbiitti dhufte. Fahannakahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam biriiqihi. Jalqabni wanti jalqaba gara Abdullah radiyallahu anhu seene gorora ergamaa Rabbii ture sallallahu alayhi wasallam. Gaafa isaan hijiraa ba'an warri Makkaa warri miskiinatti roorrisuu barate warri nu jajjabaadha jedhee namoota lallaafaa nyaatee jiraatu warri adliin keessaa godaantee isaan biraa badde Asmaatti dhufanii Abu Jahl faan itti dhufee ayna abuuki abbaan kee eessa jira nutti himi jennaan faqaalat laa a'rif gara inni jiruun beeku iccitii kana dhoksitee bakka isaan jiran hin beeku ani isaan hin agarre jetteen yeroo kana Abu Jahl kabalee jedhan faayi gurra isiirra jiru citee irraa bu'e jedhan kaballa Abi Jahlin radiyallahu ta'ala anha. Asmaan radiyallahu ta'ala anha warroota yeroo seenaa isii himtu gaafa Zubeeri radiyallahu ta'ala anhu itti heerumtu Zubeer rajulun laysa lahu maalun nama qabeenya hin qabne ture وليس له خادم نما خادم إسا تجادل اللين كمني ليس له شيء في بيته من كيست نما واتك من كيسان كمني جد Gaafa sana madaalli namaa islaamummaa ture. Gaafa sana madaalli namaa akka har'aa gadi nama keessaan godaanne imaana ture. Wanni namni ittiin wal filatuun gaafa sana jaahiin turre, gaafa sana gosan turre, gaafa sana lagan turre, gaafa sana waan inni qabu waan inni kuufate osoo hin ta'in hangam rabbitti dhiyaattaa ture. Filannoon ilmaan namaa, filannoon dhiiraaf dubartii gaafa sana akkas turte. Booda sana Zubeer radiyallahu anhu Rabbiin duniyaa itti banee asbaha min agniyaa'i sahaaba, sahaabota warra dureeyyoota gurguddoo sahaabaa akka Abdurrahmaan ibnu Awfii faa akka Uthmaanii faa warra duree ture Zubeer radiyallahu anhu. Asmaan Madiina keessatti erga Madiinatti godaantee takkaa qabsoo da'waa qabsoo islaamummaa duubatti deebitee hin beektu. Ilmi isii Abdullah radiyallahu anhu kaana zaahidan, nama gaafa inni ibaadaa godhu nama kana rajulun lam yurid illaahu lahu addunyaa, nama addunyaa kanarraa waan takka dantaa hin qabne, wanti jiruu duniyaa kun hundi itti hin dhaga'amne fakkaataa jedhan. Yeroo waa'ee addunyaa kanaa hojjetu yaquuluuna lahu rajulun lam yurid illaahu lahu al-aakhara. Gaafa waa'ee addunyaatti garagalee nama wama takka aakhiraa asirraan godaanaa asirraan fe'adhaa hin yaadne fakkaataa jedhan. Dubartiin gaafa mana keessaa tolte, dubartiin gaafa mana keessaa maalummaa ofii beekte dhiira akkasii gumaachiti. Waggaan turee, barri deemee, umriin deemee taarika ajaa'ibaa tokkotu jira. Taarikni kun erga Muaawiyah ibn Abi Sufyaan radiyallahu anhu du'e booda hijiraa waggaa 60ffaa dawlaan islaamaa hin laaffatte. Aduwwiin bakka hundaa isii nyaachuu eegale. Isaanis keessoo isaaniitii wal dhahuu wal diiguu eegalan. Gaafa kana Abdullah radiyallahu anhu Madiinaa fi Hijaaz keessatti naannoo Iraaqii fi Masritti khaliifaa islaamaa isa godhanii isa filatan. Yeroo kana baniin Umayyotaa gaafa san Abdulmalik ibn Marwaan naannoo waggaa 7ffaa waggaa 7 hijiraa waggaa 70ffaa khaliifaa isaa ture. Hogganaan waraana isaa inni ittiin hogganamu Hajjaaj ibn Yuusuf Athaqafiy Hajjaajiin ture kan seefii isaa jalaa namni tokko nagaan hin bahin, hatta sahaabatu Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam kan sahaabaan ergamaa Rabbiillee ummanni filatamaan sun seefii isaarraa nagaa ba'uu hin dandeenye. Hajjaaj. Hajjaaj Madiinaa fi biyya Hijaazii fi Iraaqiin kana Abdullah jalaa baasuu fi ergama Abdulmalik ibn Marwaan irraa fudhatee gara Madiinaa dhufe. Madiinaan to'annaa jala oolchee bira dabarfatee gara Makkaa dhufe. Makka keessatti namoota didanii isa dura dhaabatan keessaa tokko Abdullah ibn Zubeer ture. Hajjaaj dhufee Makkaan marsee hormaa kabaja silaa Makka qabdullee osoo hin eegin ka ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam anaafuu Rabbiin saatii muraasa qofa eeyyama naa godhe kan isaan jedhan kana osoo hin eegin musliimoota achi keessatti jiran yookaan harka kennadhaa waadaa nu seenaa yookaan immoo hin dhumtan jedhee seefii itti luqqifate. Inumaa manjaniiqa yookaan madfii amma jedhan kanaan waraanuu eegale. Makkaan Kaabaa irraa gara Kaabaa kallattii Kaabaatti gaara lamatu jira. Gaara gaafa Jibriil alayhi salaam ergama Rabbiitti dhufee warra Makkaa kana yoo ati nu eeyyamte gaara lamaan kanan walitti isaanitti cufa jedhe. Jabalu Abi Qubeysii fi Jabala Qi'aan jedhaniin. Qi'aaniin kana har'a masaraa mootummaatirra jira. Achirra dhaabbatee Madfiidhaan yookaan manjaniiqa kanaan Ka'abaatti gadduula ture. Uummata naannoo harama keessa jiran achitti isaanitti roobsaa ture gubbaadhaa gadi. Yeroo kana waraana kana dadhabanii warri Abdullah ibn Zubairii wajjin jiru hundi hedduun isaanii hanga namoota firoo itti dhihoo gahutti harka kennuu eegalan Hajjaajitti. Walaakin samada Abdullah Abdullah radiyallahu anhu haadha isaatti dhufee fadakhala alayhaa wa sallama alayhaa wa qaala yaa ummaa. Haati isaa jabduudha. Akka mustashaaraatti isiidhaan mari'ata ture. Gaafa sana isiin manguddittii waggaa 100 geesse kan ijjisii hin argine turte. Abdullah radiyallahu anhu itti seenee خذلني الناس يا أمة يا هادكية ور مكة هندي ناوجن دولة قد أترن ور هجاجي نميتش مجرمة كان دورة أبتاترن هندي ثاني هركة كنتاني قرين نرى إساني مال ويجناني إن كنت تطلب الدنيا يو الدنيا كان بربا دوتاتي هلكت نفسك وأهلك سيفي ورسي وجن دولة قد أجر اللي هلاكت قلجتي جرتا فبئس العبد أنت أنت أتي قبرتش بدادا نما هلاك من نما بدي وإن كنت على حق فمض يو كان أقر جرات تاتي اتديمي abdii muratiin jetteen haadhatu mana keessaa gadi ergite jagnittiin ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam biratti guddatte. Abdullah radiyallahu anhu kana dhaga'ee yaa ergamaa Rabbii yaa haadha kiyya jedheen yaa haadha kiyya inni laa akhaafu al-mawt ani wannan barbaadu silaa waan lama imma nasru wa imma shahaada yookaan du'uudha yookaan yoo jiraanne ammoo nasrii arguudha. Garuu ammoo yoo na ajjeese yuriidu an yumathila bi na cicciruu barbaada na ajjeesee na dhiisuu hin barbaadu jedhee haadhatti himate. Haadhatti himannaan yaa bunayya yaa ilma kiyya jetteen gorsite. Reettiin gorra'amtee jirtu لا يؤلمها السلخ ريتين قرأمتي دوتي روحين كيسا بأجرو غوغا إسير راباسون إسير لالي سوجتين جغنوم سيتي أكني حق الرت ثبات أرغتو أكني مجرمة كانت إيجا المنامات أنجلاسي ديكتاتورة كان فولدور أبتو إتي أرغته وانتنا ما أجائبو isiin ijaanii nagartu yaa ilma kiyya asnatti jedhi jettee yeroo isiin ofitti qabdu meeshaa waraanaa kaabbaa waraanaatu isarra jira. ما هذا يا بني يا ilma kiyya kun maali jettee gaafannaani kun kaabbaa waraanaati. فقالت meeshaa kana ofirraa baasii namni shahaadaa barbaadu namni jagni akka keetii namni haqarra jiru kana uffatu namni kana uffatu nama jireenya barbaadu nama jiruu duniyaa barbaadutu kana uffata kana ofirraa baasii jetteen ofirraa baasiitii uffata 2 3 ofirratti darrabsiisii ofirratti uffadhu akka gaafa duute awraan kee hin kashafamne awraan kee hin saaqamne awraan kee hin mul'anne jetteen radiyallahu ta'ala anha. Haadha meeqatu har'a osoo ilmaan isii awraan irraa ka'u osoo ilmaan isii rifeensi isii qullaa ala kana jiru osoo ilmaan isii akka barbaadde uffattee gadi baatu ka irratti hin hinaafne ka shayxaanni insiif jinnii garagaraa isii ilaaluun isii hin hinaafne. Walaakin isiin ammoo haati jagnittiin haati islaamummaan dhangiyamte haati islaamummaa beektu haati islaamummaa hubatte dhiira ilmoo dhiiraati gaafa duute akka sirraa saaqamee awraan kee mul'anne Uffata ofirra dirribsiifadhu lama sadi uffadhu deemi meeshaa waraanaa ofirraa baasii jetteen Asmaan radiyallahu ta'ala anha. Abdullahi gadi ba'ee Hajjaajiin wal dura dhaabatanii booda sana shahiidee ta'e. Hajjaaji isa ajjeesee hin dhiifne fasalabahu ol fuudhee harama keessatti isa fannise. Harama Rabbii kabajamaa silaa dirree kabajamaa dhalli namaa itti kabajamu mirgi namaa itti eegamu haqni namaa itti eegamu guddaaniif xiqqaan itti wal qixxaa'u bakka dhiiraa dubartiin itti wal qixxaatan bakka namni hundi bulchaaniif bulfamaan illee hundi namaa itti wal qixxaatutti ajjeesee ka'ee fuudhee fannise. Erga fannisee haadha isaarra dhaqee ol seenee yaa ummaa alaki haaja amiirri mu'mintootaa Abdulmalik ibn Marwaan sitti na erge haajaa waan himattu qabdaa jennaan yaa ummaa jettee na waamin ani akkamitti gaddeebi'ee ani akkamitti nama mujrima akka keetii kanaan waamamaa jetteen Asmaan si waamamuun ati haadha naan jechuun anaa gaddeebi'uudha kuni xiqqina an xiqqeenya kanaan hin waamamuu jette radiyallahu ta'ala anha. Inni sami'tu rasuulallahi sallallahu alayhi wa sallam an durumaa ergama rabbii dhaga'een jira kan isaan jedhan sayakhruj kadhaabun wa mubiir namoonni lama ganaa isinitti ba'uuf jiranii Iraaq irraa tokko kijibaadha inni sun Mukhtaar Thaqafiidha alladhi idda'a an-nubuwwa kani Muhammadin booda alayhi salaatu wassalaam annabiyyiidha jedhee nabiyyummaa himate inni lammaffaan ammoo munaafiqa mujrima inni sun si'ii jetteen nama jagnummaa ergamaa Rabbi sallallahu alayhi wa sallam jihaanni dhugaa jedhan kalimatu haqqin inda sultaanin jaa'ir mootii jallataa biratti kalimaa dhugaa jechuun jihaada jihaada caaluu jedhan afdalul jihaad jihaada guddaadha jedhan Asmaan radiyallahu ta'ala anha inni kadhaabni ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wa sallam jedhan suni Mukhtaar Thaqafiidha. Munaafiqichi ammoo munaafiqni isinitti ba'a isaan jedhan suni si'i amma ifa naa galeeraa jetteen. Erganaa Abdullah ibn Abbas Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu dhufee yaa fannoo irratti ilaalee nama fannifamee jiru kana Abdullahin akka inni fannifamee jiru fannoo irratti ilaalee amaa balagh lihadha alqaa'imi an yanzil namni dhaabbatu kuni bu'uun isaan geenye jennaan achi guyyoota hedduun erga darbee booda fuudhanii awwaalanii jedha Abdullahin radiyallahu anhu. Inumaa mataa isaa gaala irratti baachisanii Iraaqitti erganii jedha Abdulmalik ibn Marwaan Kuufatti itti erganii jedha. Booda sanaati osoo hin tu'in jagnittiin sahabaa kan gumaacha guddaa gaafa hijiraa goote ka taariikha islaamaa keessatti takka taariikha islaamaa keessaa nafni Asmaan radiyallahu ta'ala anha guyyoota muraasa erga Abdullahin du'ee isinillee addunyaa kanarraa deemtee jedhan. Ummanni maalummaan islaamummaa isaanii gale, ummanni maalummaan jireenyaa isaanii gale, ummanni maalummaa ganda duniyaa kana dhugaadhaan hubate jiruu isaanii akkasii bareeffatanii ganda fe'annaan keessa hin jirre, ganda dhumiinsi keessa hin jirre sanatti qophiidhaan imalani. Rabbiin warra khatmiin isaa tolu nu haa taasisu. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa hanga sagantaa itti aanu walitti deebinutti Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.